Kombolchoonni maqaan baduuf hin jiru. Tapha biitii tuni guyyaa kombolchaan fakkaata. Namni tolchii fuulli dukkanaa'e. Facaatii kombolcha kombolchuma doo ibsa jedhanii isarra nurraa gabaabsanii ka wayyaati. Caayaa sheekaa jalatti Sheeh Hassanii qubsiise jechuudhaan, caayaa Sheeh Aliyyi jalatti Sheeh madrasaa Sheeh Aliyyiiti jechuudhaan shanyiin tun biyya tana seenuu dandeesse. Kombolchi qulqulli jennee falamnee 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 dib jette dhufte dhiibatte. Eenyu fide isaa dhiibee fide nutti Salafiyyee. Salafiyyaan an waan jiraatteen amana. Afaaniin baafattee salafa jettee baafachuun hin jiru. Kitaaba haaraa isarra bu'insa wahayyi haaratti itti dhufe. Nabii muslimaa ni yaama. Rabbii muslimaa ni yaama. Maqaan amantii ummata Nabi Muhammad Islaamummaa. Ani maqaanis ni hindittiin amana. Maaltu baara jee? Hadiisa hedduu ija fide moo Qur'aanaa waa fide maqaa baafachuu hin jiru. Itti amantan moo Salafiyyaan hin jirtutti amantan? Qur'aanaa jeemaan jenne, hadiisa Rasuulaa jeemaan jenne, namni yoggaa himu qaala Rasuulullaah jedha, qaala ta'aalaa jedha. Sahaabaa yoggaa Qur'aana fassartu jecha Rasuulaa akkana jetti jedhani, kitaabaa je'uma je'a, kaanis kitaaba bitadhaa je'a, kitaabni ma bitadhaa jedhu kun ka sheeykana asii dura bitadhaa jin ka akkami? Salafiyyummaan biyya tana keessaa haqamuu qabdi. Kitaabaan dubbataa jira. Kasii wajjin qaanfatu. Waan hadiisni fi Qur'aanni dubbatu irraa namichi bahe firqaa tahuun tun shakkii takka hin qabdu. Har'a addaa bara. Nuun lakkoysa keessa jira, isaan lakkoysa keessa hin jirre. Haararfachuma taate Islaaminaan way baashiidha. Maayimi nu seeyollee nuyi. Har'a addaa baate. Nu maayimi, isaan maayimi. Nu aqiidaa beekha, isaan beekha. Ka Rabbiin nu yaame. Kun hin ta'u jechuudha kan du'a baafachuun bara. Inaada saniiti kan hin ta'u jechuudha. Ani way hamdi yookiin. Sheekkan keenya ka dur bakka tamiitu irraa irratee har'a maqaa kanaan itti guunna. Salafiyyaan ni jirti jechuu namayyuu jechu jira. Ta dalagaaf je'amte akkatti je'amte qabdi. Akka inni xarafaan fuudhee fiigu kanaa miti. Maaliif akkumaan an jee hin jenneedha. Akka sheeyyaas jiru akka kamit jedhan. Islaamni guutuun jedhanii Sida Bukhaarii nama Israa'el nagarraa beeydi min lisaanii wa yadi arraba isaarraa harka isaarraa kana hin jiru kana ja'a bar. Asluma khilaafni Islaaminaa keessa dhufnaan wanni sanirra sodaadhaan jirti. Kitaabni ati nuuf fidattee shaanxaa guuttatee kitaabaan itti qaba jettu hin jiru si dura beeyna. Nabi alayhi salaatu wasalaam dhufe jecha amma Ibnu Taymiyaa dubbama. Nu qaraasiftuu cufi. Isin hin qaraasisu garuu waan jiraatumaa. Ni beeynaa cufii siin jee. As gad haa oofe afaan. Eenyu qaraasifta isa? Keeyas Gaantu kawaarijaarra hamtuudha. Yaas barsiisaa firqaa tana firraa eegaa jee sheeyni viidiyoo san keessa dubbachuun ni jirti moo hin jirtu? Araattanyaa irrattis taa'eeti. Salaam Luis jee jira. Araattanyaa irra jee jira. Viidiyoon si garsiisa. Riyyaan Luis tayyuu. Maaltu hafirna? Kunniin jeeyyeelleen dogongoraa. Ji'ee dabarsee waraabnee dabarsuu qabna. Yoo dhimmi biraa jiraate malee wanni kun waan nama miidhaatiimi, waan nama ajjeesaatiimi, waan nama wal lolchiisaatiimi. Sheekhaani waan kanarraa deebi qulqullaa'i saafi ta'i jenneen. Taniin ji'ee dogongoraan dirqama kana jechuun kee. Akkaan qalmaa dhufe beekaa ee. Bar waan jette kanarraa deebi'ee jechu siin jirra nuti hin deebi'u baadii gabaabsinu. Islaamni salafaa Eeybii takka illee hin qabu. Dubbii biyya keessa facaafte kana irraan deebi'uu jettu jecha. Kitaaban banin jettanii na dhorkitanii kitaabni dilaatu as keessa jira ka jiru akka inni jirtu dubbatu. Irraa deebi'een hin jirtu gaa. Sani kijibaa duuba nu kijibaa. Waan jechuun jiraa. Anaas hin jenne. Kulli warra salafii arrabsuu ikhwaanul muslimiina irraa ta'uu dhibbaa dhibba beekamaadha kun shakkii takka illee hin qabu. Didee eenyulleen jeeni didee nulleen walii gallee didee duraan nu biraa hin kottu jenne hundumtuu biitti ati waliin fixxu hin jiru. Islaamumaan jiru tiyatu gandaatu An dhaabame isin anafa leellistu Diintu kamee jiru nanatti waan toltu Islaamummaan jiru tiyatu gandaatu An dhaabame isin anafa leelliftu Isin malee jiruun anatti waan toltu. Amma gaa sheekaan nu baanata. Ani sheekni yaamaa jee. Asii hoggaa duraa ani akka yaada kiyyaatti dubbii Sheekh Ilyaas irraa furumaa baafanna guyyaa amma kana achi booda ni qara'an. Asitti namichaatu yadaree keessatti sunni kiyya ta'u. Yaa Rabbi yaa Rabbi ibaadan satanuma hadu hin kaaftu. Haadee mana dhabe hin baaftu. Ni hin gaafattu. Wali gadhiifatte hawan sii galaafattu. Amma gaa wali gadhiifachuun ifi taatee gaa akka hawaasa biyyaatti gaa akka Sheekh Ilyaasii fi darasaa isaallee ta'uu baatu akkamiin nu laalan siyaasan hin jiru. Sheeliyyoo hin jiru. Gaafa tokko nu bira dhufe beekta. Waa dhugaan qaroo dhufu waan biraatii dhufu hin beekne. Akkas jedhanii nu laalan. Bakka biraatiis isin eessa jirtan jedhanii nu laalan. Bakka itti sagaa nu laalan sani akka waan sihineeti yookaan mogga qabamnee na fakkaattii utuu laalan. Maaliif? Waa takka yoo dubbanne wanni sun bakka hin geessu. Inuu takka takka ijoollee biratti abalu sheekaas jeeti aqiidaa hin beeku maarra ijoollee hin jaa. Laata aqiidaa hin beekne tun haaraya amma dhufte takka moo tanaas nuu beekna gaa haaraya tanaas qofuma qabna. Laata tarra dhalanne sani moo rabbiin jiru sani moo akkatti dulbarre gaa afaan Oromoottis numa qaraana Arabiittis numa qaraana sheekan kaani kaani ni jirra. Cufti aqiiduma nama qaraasisa. Ormi waan jedhan. Quraanummaan kun awwalii aakirii hiduu dubbiin isaa toohiidumaa bari afaan Oromootti illee kana jennee qara. Eegalaan gaa toohiidaa bismillaahi rahmaani rahiim irraa eegala akkitti beeynu dhiirootami inumaa rakkanne barama. Sawwaa nu rakkitullee hin qabdu maal jennaan gaa nama hedduu jiraafi kalee haasoo illee Wanni haasoyne maali? Wanni ganda kana keessa summii adda addaa facaase akka ganti wali duulu godhe kalee wanni takka tuula ala kana dhufe. Maal jedhan? Harree maarree taate irraa waraabaa namni irra sheekaaf irraa wanni irraa waraabe jannata seena qacuufaa jire numaatu jannanni laafumatti jannata seena. Shaqqaan nu qabatte inni akkasuma na dura jira. Nutis eega way taatee itti dhiyaanne magaalaan tun nagaan taa'u turte. Bakkuma takka sagadan dubbiin qaban jennaan isaanii jummaan guuma duraan achi gadi. Eega heddummaatee sanqa isheen asi qaraasas nagayumaan jirti biitti. Amma dhufe bakka jiti haa qarasuu dadhabe jee isheen Eliyaas ka'e amata 2 3 nagaan taa'u jirti. Achi dura akka namicha gaara keessa deemee Zulqarneyni gaafa qabayyeeti hoggaa kophaa isaa waa ni gololi'a. Lakkii akkasii mi boohii jira karaa keessa numa falamnarra. Odoo jirutu ana salafiyyun. Kitaaba haaraa isa rabbiinsa wahayyi haaratti itti dhufe. Ana salafiyyun. Waan inni irraa harkisanii akkatti yees ni beeyna waan nu qaraasisuu miti. Waan nu diriirsuusii miti. Waan nu dogongorree ciiraabaa mantiqaa sarfi balaaqaanis inni har'a nu sirreessuu miti. Waan irra nu kaayuu miti. Bakki itti je'amtee fi akka inni itti fudhatee jechuu jiru ijoollee rabba jiru walitti hin dhiyaattu gaaraa dafaa dachii fi samii. Saniifuu ummata cufa kana gaafanna kana gaafanna ni dogongorre jennee warra keessatti daadee baate. Lakkii kun dalagaanii nuun jechuu jira. Nutis akkasuma nu qaraasisuu turan dalagaan. Ka Rabbiin baasee dur xumuree atmamtu lakum je akmaltu lakum je sammaakumul muslimiina min qablu wa fi haazaa min qablu wa fi haazaa isiniif galaa miti kun. Wa isiniif galaa. Ani galu baatus nun dhabu beekta. Min qablu wa fi haazaa. Illaa liyakuuna rasuulu alaykum shahiidan. Millata abiikum Ibraahiima huwa sammaakum muslimiina misliimiina irraa dhiire. Mu'miniina je muslimiina je rasuulli maal nu dhaame alaykum bisunnatii sunnaa. Waan akkanaa dhufu ta'a gaafa wanni akkanaa dhufte akkam taana jennaan talzamu jamaa'ata muslimiinaas rasuulaa je akkasiimi. Hadiisni hadiisa eenyuti? Bukhaari. Bukhaariin way shakkii qaba. Way mamaa qaba. Warri isa dura dhaabbatu nuqqaanni tokkollee kan dura dhaabbatee hin ta'u jedhanii jira. Egaa musliimii takka takka falma innillee way falme. Ahaay. Kami kabiraa ka dhufe. Rasuuli bakka madhiidhaatti di amantaan tun diina kanaa katumsi ilaa zalaalam itti fufayye. Maqan jenne xaa'ifaa mansuuraa jee. Dabreeti salafiyyoota jedhan dhufanii. Bakki dubbiin itti dhufe maahida gaafii fi deebisaa irra dhufe. Namichaa fi warra suufiyyaatii wal qabe gaachitti. Nuti gar suufiyyoota argina warra wanni irraa tolfame. Haa lakkii nuti warra karaa ahlusunnaa wal jamaa irra deemu. Hogguu san gaa bakka dalagaa maatu dhufu gaa yaa inni dhufa moo hin dhufu? Aboo akkasumaa isin warri nama ittiin irraa booda aane waan na booda aantanillee hin qabde. Akkasumaa miti hojjuma jenne waan jenne waa nurraa hin hafne. Miiliyoona hidhee gaa dabdee haftee isin beekuuf hin jaa. Akkasumaa miti yaa inni sumaa dhufaami ilmaan ka dalagaatii wayim ka maqaatii. Waan hin jiru. Kitaabaa jaa firqatun naajiyaa jam'a ni garra. Aqiidaa saawiyaa kanuma shahaada waliin nu qaraasisu. Ka shushubaati sheeni hifzin nu qaraasisu. Haya, waasixiyyaa sanuma, islaamaa sanuma. Way takkaa lama. Itisaam ka sheeni nu dubbachaa oolu. Ni beeytanii miti? Yaa waan namicha abbaa shaaxabii sana. Cufti akkasuma deemu jirti gaa tartiibaan akkasuma haffasnee jirra gaa kana cufaa ho'a. Aqiidaan nuti wallaallee gaa amma Shee Eliyaas joolleen abalu aqiidaan beeku juu suni har'a nuuf himu qabaa takka. Zimma sheekaas wajji jirra. Kalee haasooyinne. Sheenilleen ta'e inumaa nuti hedduu hin yaadatin takka nu yaadachiise. Yoo salafiyyummaan gaa dhihoo tana dhufte akkana taate tachi duraa hoo maal je'amtii? Tachi duraa gaa bilaashii. Salafiyyaan dalagaani malee maqaa tahuun dhageenyee hin beeknu. Teenyummaa nuti amma dura daleenye jechuudha. Dalagummaan keenya Dalagummaan keenya ta asii duraatu gaa hin jirtu jechuu jeen gaa eega lafzi maqaan salafiyyaa kun dhufe yoo ta'e malee. Kitaaba keessa jira. Kitaaba keessa jira. Hamma wallaalaan kitaaba jidduu miti. Qur'aanaa jeemaan jenne. Hadiisa rasuulaa jeemaan jenne. Nu yoo gaanu qaala rasuulullaa jedha. Qaala ta'aalaa jedha. Abalu gaa qur'aana fassaru kana jedha. Abalu gaa fassaru akkana jedha. Sahaabaa yoggaa qur'aana fassartu jecha rasuulaa akkana jetti jedhani. Kitaabaa je'uma jedha. Kaanis kitaaba bitadhaa jedha. Kitaabni ma bitadhaa jedhu kun ka sheekan asii dura bitadhaa jin ka akkami. Gabareellee ja'a ormi manxiqa qaceelloo beeka dhalootaan beeka sadii. Kaani kitaabaa ja'a malee quraana hin ji'u kami kitaabni kun ana ja'a. Amma nuti gabaabsine summii biyya keessa facaase. Ta sheekan du'elleen irraa hafutti hin jirre. Ta ka jirus duraa bahutti hin jirre. Facaatii kombolcha kombolchuma doo ibsa jedhanii isarra nurraa gabaabsanii akka wayyaatti. Kombolchoonni maqaan baduuf hin jiru. Kombolchi qulqulli jennee falamnee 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 dib jette dhufte dhiibatte. Een fide isaa dhiibee fide nutti. Isaa fidee nun naqe. Salafiyyee maatu salafiyyii dhoole kitaaba dubbataa jira kasii wajjin qaanfatu. San bira kuti maayimni nu seeyollee nuyi. Nuti gamtaan ulamaa'iidhaa bakka tana nutti hin dhufin nutuu ni dandeenya jechuu jira. Hawaasaanis lakkii dhaabaa jechuu jira nu biraa hunda bulu. Har'a tana bira kunnaa waan isheen iyyuu bira kunnaan kalee manguddoon itti himte turee turee dhufe tuffitunu namaan dhufne nuti. Lakkoofsa keessa nu naquu dhabu. Har'a addaa barra. Nuun lakkoofsa keessa jira isaan lakkoofsa keessa hin jirre. Har'a addaa baatinu. Nu maayimi isaan maayimi nu aqiidaa beekaa isaan beekaa. Aqiidaa har'a nu barsiisu. Ijoollee bira taa'e ol aqiidaan beeku. Tayyu nuu miti. Isaa wanaa miti. San bira kunne arra dirree bahee akka kalee jedhame sanitti salafiyyaan maqaa amantiitii miti. Maqaan amantii ummata Nabi Muhammad Islaamummaa. Warri amantii takka kana Muslima Rabbiin baase nuu miti. Rasuulitti nu ajaje hoo eenyu? Sunnati. Sunnatiidha. Sunnaan Nabi maali? Ka Quraanaan dhufe. Rabbiin Quraana litubayyina linnaasiifin si buuse jee. Bayaanni san maali? Sunnaa sani nu ibse. Akka Quraanni jumlaan akkasii moo akkasii? Eegas booda akkam taana gaafa abdiin akkanaa dhufte jennaan talzamu jamaa'atal muslimiina ji. Muslimiina hin jennee bu? Jamaa'atal muslimiinaa mi? Akkasii moo akkasii mi? Maqaa kophaati san. Keenya. Ima muslimaatii mire. Duraan muslimii jennu yaame. Yoo tun cufa dhabamte akkamiin ta'a jennaani firqaa san cufa irraa kophaa bahi. Walau an ta'udda. Maal jeen? Asala shagarii. Usla shajarati. Gasii miire? Fakkiin haagaa wayii raasu. Gasii waan gasii miti. Nuti amma dubbachaa ooluu hin dandeenyu dubbii Iliyaas. Ni isin dhaqqabnu. Ibaadaas nuun taatu. Biyyaafis bu'aan qabdu. Summii adda addaa biyya keessa faceese hadhaa. Hamma haatinii fi ilmoon wal didaniin biyya gahu jira. Amma ganda keenyatti mucaan tokko jimaa dhiise hin dhiisu. Aboo taa bakkam qaraateetti haadha tee rabbayte kanatti hin deemu beeku isini. Mucaa tokko kanuma qur'aana isa qaraase hin beeku. Iyyaas maqaa dhooynaan maquun isinirraa fuudha kayyuu jira ganduma keenya. Mucaa tokko bar waa takka jechuullee danda'u. Tokko naa arrabse isuma biratti isa afaan kaayuu intalan hunda. Namuu quba qabu yaadoo ni jirta. Waan qaba. Arraba oli haa ta'u sanyii beekunne. Deebi'ee Sheekh Usmaanii tokkana godhaa jetunis arraba oli. Sheekh Usmaan ani sitti hin finne Jaafar. Nu fide. Nu qaalee baaseera. Een qaaree baasee. Anaaf baaseera. Duba kana naan jechuun kun akkami? Arrabuma faaro madiidha. Kunne bira dhiifne miti. Arma waliin geesse nutti hin dhufin namni biraa jenne manguddoo wajjin waliin genne nutti hin dhufin hin dandeenyaa jenne sheeni yaami jedhe yaame isa. Amma gabaabduun nuti shee Iliyaas wanni niin jiru innis dubbachuu jiraata. Waan jeesan dila sheekanii arrabsu san kajoollee arraba afaanii guuree arrabsiisu san Digaama sheekh hawajichi jira rahmatullahi alayhi gaafa jedhi dubbatu caala hin dubbanne achi jira achi booda hin qaraane cal jee usee taa'e gaafas hin dubbanne usee hamma sheenii du'eegas booda. Dubbii tanaa seera dhagee jira. Gaafas waliigala taanee bakka takkatti Shee Ahmad, Shee Muusa gamtaan guutuun manni guutuun dubbatan cal namuutu hin dubbanne fudhate hin dubbanne. Fixan dubbii kaameeraa waraabamtee jira. Sheeninis yaada kannee jira achirratti. Anarraan dhageehuu jira lafiyyaa. Shee Jamali qaceelloo haasa'e. Laamma Shee Jamaal haasa'u jira. Salafiyyaa jechuun diiguu jechuudha malee tuni hin jirtu jechu jira ilaa amma. Amma ga haasaa wali qabamnee gamtaa goonaa jechu jira. Odoo achi hin geenye nuti idduu tana haa fixannuu jenne. Dhageessan moo hin dhageessan? Saniifuu Shee Ilyaas irra deebi'ee wanni jechuu qabnu. Salafiyyaa jechuun maqaa ummata Islaamaa tahuu Maqaa miti dalagaadha jechu jirra kaleessa akkana je dalaga jennee namuu dalaga jechu jira. Maqaa miti dogongoraa waan ulamaa'iin gaafa duraa jettee kaayyate sirraa maquun kiyya sirrii mitii dogongoraa ulamaa'ii nama arrabsiisuunis dongoraa namni ammoo an akkanaa biratti illee dubbadhe yookaan ishaaraa godhee fi sanirraa fudhatee mafuma mantuuqa taatus kun wani dogongoraa Tokkollee guutuu guutuu gatti irraa deebitanii waraabamuudha qabdi. Utuu dhageessanu isini na boodaan ni dhuftan. Dabri namichi tahaa eenyu Kadir ka jettaniin ka sheekaan kaatimaa bade. Shee Muusaan jiruun isaa baddee waan biraa fixee. Saahiba isaati jaan. Hawween kun taa Kadir ka jedhan san. Sirrii mitii xaa warra jimmaati ka ta doktora arrabsa. Doktora arrabsa san. Sheekan cufatti jira arrabsu jira. San bira kutanii waa takkaan dhage ammaas teessoo guddootu hurbi mamaarra jettan golboo jettan san irra godhame afaan arabaatiin geggeeffamtee kannirraa tokkoo Shee Eliyaas. Ati biiyti Harar akkas hin beeytu, harka lafa jalaatiin oofamti, akka Jimmaa kanatti hanqoonni lafa qabattu, maaliif dirree hudduurraa nu saayxaa? Gabaabduun carraan tokkichaa na beeka manguddootii, manguddoo fudhu, mashayni harkan darbine Shee Hassanii fi Shee Aliyyi geeysi, haa dubbiin achuman cal jettu, kan isin waraabamne. Akkas booda hanqa holayyoonni tun seentee lafa qabattu akkasit deemu qabdaniinis ni ta qilleensarraa jetuunis gabaa. Akkasiimi gabaabsine nutuutti jiranna ni fixanna rajakka wajjiniinis wanni nu dhiftaniif hin jirtu if dandeenya kitaabni sunii fi kunis tokko. Wanni nu dhibe hin jirtu wanni dhibe isiniin gihanna hanga akkasii. Tana gabaan tiyya kun gabaasaan tiyya. Ta teenyaa dhiifne nuti. Hawaasa burjeejeessuudha. Akkam burjoojowin haasoonni kun anaa fi sheek jiran amma keessatti. Salafiyyummaa maqaa miti. Maqaa amantii ummata Islaamaatii miti. Ta dalagaaf je'amte akkatti je'amte qabdi. Akka inni xarafaan fuudhee fiigu kanaa miti. Waraabamtee dabruu qabdi, katabnee ormaafis geessu dabarsuudha qabna. Natijaa tana sheekh. Dhageessanii tana jechuudha. Hanqirraa mata duree hanqi nuti barbaadnu hammana. Karaan lamaan irra walii galte beekama ni jira wajji jirra guyyaa saniiti. Gaafas hin dubbatin eeganaa ta dhufe jiraa jirra guddaan lamaan deeme hin jiru akkasuma ta'anii beeku. Guyyaa Arafaa dhume dubbiin kitaabaa guutamte. Tumee turte dhiyoodhaan. Amma darasaa ta'uun beeknu nuti muuziqaadhaa fi nama dhiichisuu fi sheeka akkasii waliin maxxansanii qilleensarra baasanii yaadan. Eenyu laata abbaan maddii waan kanaa isin irraa deemtu? Hayyee ol badhaa kaase. Dhaqabnuti waraabnee yoo inni didees didee sheeninis ni dhaga'amni waliin taanee dabarsinaa uummata. Bismillah, alhamdulillah, salaatu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi nu haa barakeessu. Sheekan keenya ni jirta. Har'a oduu isin jirtanuu magaalaa tana keessa gurri hedduudhaa deemu irratti jira. Asii xarafa tokkummaa isheen jiru kanatti. Wanni deemu irratti jiru waan ammaan dura takkaadhaa ulamaa'onni waliin hin ji'in, ulamaa'otaan hin je'amin, ulamaa'ota irratti hin shakkaminiitu, warra toohidaa irratti hin shakkamini jechuu jira. Je'amu jira. Suni kami? Shee Iliyaas itti hinaafanii wanni kuni amantiidhaafii mitii ka dubbatu jiran hinaaffaadhaaf dubbatu jiran malee amantiidhaafii mitii jechuudha jira. Eessarraa kaate wanni tun? Tuun asirraa kaate, Ustaad Riyaad irraa kaate, Ustaad Riyaad itti hinaafee jechuu jiran. Shee Iliyaas itti hinaafee jechuu jiran. Hinaaffaa tana asirraa tana kaasaniiti ammaas Wanni hundi isiidhaatu diinii miti hinaaffumarraa dubbatu jiranii Sheekh Abdulaxiifis achi hinaaffaadhaa fi gaafa kaan firraa kaase malee namuutu hinaaffaaf dubbatu jira malee Sheekh Usmaanis asii hinaaffaadhaaf dubbatu jira malee namni tokkollee diiniif dubbatutti hin jiru jedha. Ammoo salafiyyummaan guyyaan isiin seente har'aa miti kalee fi dheengaddaa miti. An bara 2000 mataa irratti waan kana dhagayee keessa siidha abalu ikhwaan abalu ikhwaan sheekan biyya teenyaa kana kan tokko irraa hin hambisin ikhwaana jechuun raabsee waliin gahee halkan tokko guutuu rabbi wajjin nu bulchee walitti bulle gurbaa tokko yaman irraa dhufeen walitti bulle bara 2000 mataa irratti guyyaan jalqaba eeguu kana seene haramaa tanatti walitti dhufne. Gaafa sanii waan kana keessa isiidhaa guututti dhibbarraa dhibbatti dhaga'ee fixe amma. Shi Iliyaas faan amma na booda dhaga'an waan kana. Amma miidiyaa irraa waggaa himan inni faan maal salafiyyummaa beekaa inni salafiyyummaa haa baratuuhi waan salafiyyaan taate haa baratuuhi jechuu jiran. Yoggaan waan kana nuti salafiyyaan paartiidha malee diinii miti wanni kun. Nurraa eegaa nuti salafiyyaa sii miti ikhwaanaa sii miti hoggaadhaan akkana jechuu jira. Inni faan haa baratu ishii waan salafiyyaan taate jechuu jira. Ammoo ulamaa'iin Islaamaa Shee Aadam faanis hinaaffaarraa takkaadhaan dubbanne. Sheekan keenya cufti isaaniitu ka jiran hinaaffaarraa takkaan dubbanne. Dura Shee Ahmad Yuusuf irra mul'atte wanni tun. Shee Iliyaas irratti mul'anne dheengadda asitti. Akkasitti mul'anne. Shee Iliyaas dheengadda. Shee Iliyaas kana hanga waan inni oofu kana marraan dhagayin namuutu hasaasii tana haa sheekarraa ifa baatu jechuma jira namni hundi. Hasaasii ijoolleen oofuma jirti. Oofuma jirti, oofuma jirti. Caayaa sheekaa jalatti Shee Hassanii qubsiise jechuudhaan, caayaa Shee Aliyyi jalatti Shee Madrasaa Shee Aliyyiiti jechuudhaan shanyiin tun biyya tana seenuu dandeessi. Silaan seentu, isiin tun silaan seentu. Maqaa sheekaniitiin seenti salafiyyummaan tun. Nuti halaalatti irraa eegu jirra salafiyyummaa. Majlisa irratti ol ka'eetiin salafiyyummaa tan nurraa eegaadhaa jeen Shee Iliyaas faan ni yaamnaan malee dheengaddaa. Ol ka'eetti Shee Ahmadeen Beekamaatu heddummaate malee beekaan hin jiru jedhe namoodaan. Waan kana oofe ijoolleen ikhwaanummaa tana akka akkanatti biyya keessa oofti. Walaloodhaan akkanatti majlisa keessa oofti. Nuti sheekharraa haa as baatu jenneetuma taa'uudhatti jirra waan kana. Sheekha kanuma gubbaa irratti bahee oofu garre kunoo shufeera ta'ee waan kana shufeera ta'ee oofu garre. Ka arraba kana arrabni sheekotiidhaatiin sheekhatti hinaafanii natti hinaafanii yoo sheekharraa baate malee maaliif jaamte. Isaatu mas nama hundarra beekaa kitaabarra beekaa sanaaf itti hinaafanii jechuudhaan deemu jira. Maaliif wanni kun ulamaa'otarra maaliif kaayamti? Takkaa ulamaa'onni walii gargaaruu malee, warri tawhiidaa walii gargaaruu malee, wal qubsiisuu malee bakka jiranitti abaluus dirqamaan an silaa bahuu qabu narraa bahe jee bakka sana wal jabeessuu malee takkaadhaa walitti ni hinaafe. Ulamaa'in tawhiidaa maaliif wanni kuni maaliif jedhamti magaalaa tana keessatti? Haqamuu qabdi wanni kun dhibbarraa dhibbatti biyya tana keessaa haqamuu qabdi. Tuffiin ulamaa'otaa haqamuu qabdi. Salafiyyummaan biyya tana keessaa haqamuu qabdi. Ikhwaanummaan haqamuu qabdi. Namni ifiin ikhwaana jee tokko hin jiru. Sheelee akka jechuu jiru. Namni salafiyyaan ta'in cufti isaatu ikhwaana jechuudha jiru. Gubbaa irratti ol bahee qilleensarraa. Namni biyya tana keessatti ani ikhwaana jee yoo jiraate namoota ulamaa'iin usuudhaan teessu irratti bobbahuudhaan teessi nama ikhwaana ifiin jiru. Ha muslima bira kutee ahlu sunna wal jamaa bira kutee Makaa paartummaadhaa kana baafatu ulamaa'iin bakka jiranii inuma bobbahuudhaa ta'an ammoo nama hinaaffaadhaan nama qabsiise isaa fi karraa qabatee itti dalagu jirus guyyaa qiyaamaa Rabbiin irraa gaafatamu ta'a. Yoo shufeerri waan sanii Sheeh Iliyaas taates addunyaa irrattis irraa gaafatu ta'a Sheeh Iliyaas. Aakirattis irraa gaafatu ta'a. Rabbiin hinaaffaadhaaf waan kana natti hinaafanii yoo isa irraa faanti tun kaatees warri inni qabsiisee fi warri isa irraa qabatees guyyaa qiyaamaadhaa foon ulamaa'otaa kana irraa gaafatamuudhaa ta'an biyya tana keessatti. Wanni dadhabne mataan nu dadhabe hinaaffaaf itti hinaafanii ilmii irra beekaa itti hinaafanii jechuudha. Biyya tana keessatti salafiyyummaan dhuftee magaalaa tana booreessitee deemtu tun maaliif akkumaan an jee hin jenneedha. Akka Sheekh Iliyaas jiru akka kamii jaan salafiyyummaan sheekan keenya ka dur bakka tanii turraa irratee har'a maqaa kanaan itti guunna. Bakki isiin irraa irratte tana raan tana Sheekh Iliyaas dhufee ittiin qoyyu. Ammoo waan kana zaahiran barsiifne waan kana lafa jalatti kitaaba kun dhageessatan jaaddaa kitaaba jiru kana lafa jalatti barsiisaadhaa jiran. Gaafa duraa dhoysatti har'a mul'ate dhoysaadhaa har'a mul'ate dhoysaa aadaan akkasii aaduma kawaarijaadhaati kawaarijaan bifa san turte yeroo dabartees. Namni hundinuu gurraahis ni qabna hojiidhaanis irra dhaqqabnee jira. Biyya tana keessaa aanaa araddaa qeerransaa tana keessaa eegaan an dhufe irratti ulamaa'iin gamtaadhaa irra taa'anii bakkittoo san keessaa irra dirmatanii nu wajjin baasan araddaa qeerransaa tana keessaa. Waan isin nu goote rakkoo waan isin nu goote nu beeka waan isin taates qaceelloo beekna dhibbarraa dhibbatti. Kaayyoo wanni Sheekh Iliyaas faan barsiisanii Akka dhibbarraa dhibbatti khawaarijuma fakkaatti. Lafa dhoysaadhatti barsiisan waan kana dhoysaadhatti barsiisaanii salafiyyummaa tan biyya tana qabsiisanii ijoollee darasaadhaa qabsiisanii oofuudhatti jiran warra isaanii qabate. Ka isaanii hin qabanne ka isaanii qabanne irraa dhoysaadhaa irraa dhoysaadhaa. Amma ilaa xarafa lafaatti Sheeh Iliyaasitti hinaafanii jechuun sun namni isaan qabsiisanii fi isaan sunis irraa gaafatamuudhaa ta'a. Yoo ka dogoggoraan qabate taate Rabbiin baasuu ni mala. Isaanii fi warra isaanirraa waan kan cubbuu tana dhaalee jiru Rabbiin irraa isin gaafatuudha ta'a. Dhamti waan kanaa akkeessarraa goggoguudha qabdi. Sheeh Hassan keenya abbaa keenya caayaa keessan jalatti wanni tun magaru jirti. Biiyti tun yoo arra as bira kutte wal qaqqaluudha teeysi an akkanaan jechuu barbaada. Sheeh Iliyaas madda tana waan kana goggoysuu qaba an hanganaan isin dhaammachuu barbaada. Akka mataa kiyyaa assalaamu alaikum. Bismillah ar-Rahmaan Alhamdulillah Salaatu wassalaam ala Rasuulillah amma ba'du. Waa'een salafiyyaa wani jaamtu tun Nabii keenya bira alayhi salaatu wassalaam Faaximaa wanni jee anaa dabraa keeti jee nabii hadiisa keetti aanaan gabbicha rabbi agarsiise Faaximaa akka jee waan san malee maqaan kun ka maqaan deemu kun waa takkaatu hin dhageenye maqaadhaan foofuu. Feetunis baate waan feete taate. Amma namni wal dhabbiin namaa wanni akka shakku hin jiru. Dabana Usmaan khaliifummaa qabu keessatti Ridwaanullaahi ta'ala alayhi. Rakaa afur talaatee joggaa rusaadhaan kana bargaa jasaabitti an Kama nabii keenya bira ta'ee lamaa saniitiitu naarra caala jaabra nama arga kanarra. Dhalaan gosa akkana jira. Saniif maal jechuudha duba maalii jedhanii. Bara khilaafaa sharriidhaaf hin usee jette Usmaan takka. Amma dubbiin amma deemtu tun sharrii akkaan sharrii galgalaa guyyaa ganama hunda hijaaban maali sana biyyaa jechuun tun waan akkamiisin akka maanaa beekteeti muka akkamii wallala wal beekaa waan taate salafatti beekaa wallalaan hin beeku salaafata jimaa beekan akka tola fidan tan hin beekan ta biraa wallaalaa dhammanni Kana jechuun amma hinaafa wanni jaatira hinaafa waan kanaa miti. Hinaafa mootaa deemuun hin barbaachisu. Namni musliimaa tokko islaamni guutuun jedhe nabiin hadiisa Bukaariiti. Namni islaamni nagarraa beeki min lisaanii wa yadi arraba isaarraa harka isaarraa kana hin jiru. Kana jaabar. Amma haala tartiibni ammaan tana deemaa jiru arraba irraa ulamaan teenya guutuun naga bootti hin jirtu. Nam tokko naga bootti hin jiru. Silaa hoggaa akka laalan tarwiija wayii fakkaatti wanni tun. Akka warri silaa jiru karaa fi ol guddisuu jechuu akka fakkeenya waan takka akka shaqaxa wayii magaalaa haala san fakkaatti wanni kun. Ammoo tun amantiidha. Darasaanis amanti. Hoggaa darasaa ta'ee waa jechaan li'anna xaaliba ilmiitiif mawqifaa jira. Waan mawqifni xaaliba ilmii jiru malee darasaa ilmiitti hin jettu. Saniif hawaasni burjoojaawaa jira jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ka dubbatu guyyaadhaa Nabi Muusaadhaaf baay'ilama godhe. Munaaja maqoo isaan bahu jecha Haaruun ati narraa bakka dhaabbadhu jeen ganda keessatti. Ammoo karaa warra walaa tabi sabiilal mufsidiina jeen. Karaa warra badii dalaguu kana deeminii jeen akkana jeen. Hoggaa inni ganda dhaabbadhu gurbaan biraa hafe gandi ka'ee Muusaa Saamirii yamaa sanii wajjin dibicha wanna godhee gabbaruu eegalee jechuudha. Hoggaa dhufe Muusaan bakka irraa dhufe irraa dhufe awaati si dhaameetiin kute gaarii bakka dhaabbadhu gandara malee godhanii siin jedhee qabe maal jenne Haaruun inni khashiitu an taqula faraqta bayna bani Israa'iila jee ganda adda baaftee naan jettan utuu qabaa jee wanni inni argee itti dhiisee ganda. Silaa wanti shirkii moo shirkii miti. Ummata toohida jennee amata meeqa rakkoorra jiru kana irra ugaa bakka bakka adda baas. Ka shirkii sanuu adda baafta naan jee ergaadha bar Muusaa Haaruun sun ergaadha akkana jiru kun. Erga. Nama dabaasuu maal jechuudha bakka kanatti namni dabee dhimma baadiyyaa irtii bara isin jirtu baadiyyaa kan taphni araamu jiru tapha nama dabaasuu kun nama dabaasuu kun maaliif barbaachise maatu hin barbaachisee nuti. Akka nama tokkootti wanni hin barbaadu namni adda ba'ummaa barbaachise. Zamani isaa jala shirkii darbu sanuu shirkiin bar uzrii hin qabdu. Kamantiitu shirkiin uzrii hin qabdu. Uzrii tanaaf akkas ta'e akkas ta'e uzrii tanaaf akkas ta'e hin qabdu shirkiin. Kan tajaajilli kee keessa jiru sagantaan biraa gabbaru jiru. Akkasitti ganda adda baaftuu taate jeen jiyaaruun sana. Biyya adda baantu nuu eessa kutte nama keessa. Hawaasni facaatu nuu eessa kutte. Nu kana eega hawaasni bal'aan kuni. Hawaasni bal'aan kun dongorri bu'aa dhufe. Dhiigni namaa waan kana ni bu'uun bu'u addan beeku. Dhiiga namaa lafa ganna qaba jechuudha. Saniif Sheekh Iliyaas amma waliin taa'uu jirra. Abbaa keenya sheekh keenya bira taa'uu waliin jirra. Asirra waan takka murteeffannee walumaanuu jechuudha. Akkasii waan san qabxii qabannee Tartiibni hawaasatti illee olii gad ba'uu qaba. Akkuma Haaruun gartee tokkummaan biyyaa akkam facaane jeessan asi waan lafa kaa'amuu qabaan jedhan gama keenya. Rabbi nurraa haa beekan. Akkasii jechuun. Baateerra. Beekan. Ana ammoo akkumaan dubbadha isa itti kan dheeressu. Namni yoo wal deeggate wanni feete taphattee ni sirriitti. Yommuu wal faffacaase ta baddee ta silaa toltuu suni facaati. Kanaafuu murteen kalee asitti haasawame san ka hatattameetuma hojiirra nu ooluudha. San booda namuu nagaan gara hojii teenyaa bobba'u amma booda nuti majlisaas eegaluufi. Yommuu wanni san bakka hin harkatin ganamaa galgala akka reefki namaa asii gagguuramu. Kaanis madoon gara adaree deemu hangana qofa jala murtanii beekuu qabdan. Isin akka gamtaa ulamaatti ani hanganumaa isin gabaasuu barbaada. Sheekh Hassan waan Assalaamu bishaanii alaikum. hima. Dhumete. Keessanii kan jee sheekh. Eedee edaa amma namni mancaadhaan walitti bee ture eedee edaa ni biddooritti. Sababni waan biraatii miti akkamitti footoon sheekaatii fi muuziqaa walirra hidhamtee kun laalamuu danda'e garaan isin danda'amee nama akkana godhe rabbi isaa akkana haa godhu hoggaa jedhan. Dullummaan darasaadhaa tashee kan Eeliyaas bira bubbaatu jechuudha. Haatee teessoo sanirraa deemuu isiitii jira. Hoggaa namni kun du'aayii godhummaas. Achi booda wilii nama kanaan ooduudhaa jira. Sababa kanarraa ka'ee namni bakka lama gandi fottoqee kaanis darasaa hojii lola kaan gurbaa hojii lola manca'aan masgiidatti walitti dhufuudhaatu argama jechuudha. Kanaafuu yoo wanni sun murteen sun bakka qabattee akkasitti hawaasni keenya tokkummaan isaan deebiin wal qaqqaluun nuti akka gartee gaafa eeguun doosaa irra wal jijjiirtuu wal diddiiruun teenyanillee soballee hin dhaabbattu ammas. Ni hatataatti. Akkanaan nu jiraa isiniif qabaa. Saniifuu murteen kalee asii haasooytan nuti lafa nu qabachuu qabdi dhibbarraa dhibbatti. Beeyan irraa eegala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yaada silaa'uu naa hafeedhaaf hin dubbatanii dubbii jarri dubbate dubbiin tun amma baadiyyaa keessatti Darasuma sheeliyaa sirra barattee gad deebi'ee biyya shororkaa godhee amma silaa ganda ati quba qabda. Biyya jaarree cufa diiganii jiran. Darasuma asi barattee sheeliyaa sirra barattee ilaa hagamma as keessaa sheeyni sheesan ciisu jira. Namni itti roorrisu jiru naaf ishee aliyyiif ta'an. Biitti gaara naqamuus yoo inni gaara seenes isaan gaara isaanii isaan lamaanii gaara naqe jaanii. Amma kombolchummaan kun gargar bahee jira. Summii walakkaa seenuu keessa. Amma nuti asiin amma halkan keessan deemii warra naanjuu jira tuulee kana keessatti abaluu abaluutti hin beeku. Keessan deeminii waan qaba. Halkan nuti waan deemsa kee kana sodaannee waan jedhamu. Asumaa fi asii gargar bahee jira. Maalirraa kaka'e wanni kun? Guyyaa tokko akka tasaa Sheekh dabarsee jira waan kana waan hidhaaf dabarse maslahaa ummataatiif akka ummanni gargar hin baane waan kana eega rakkinni akkanaa dhufe ummata keessatti ati qaraasisiituma gali waan jiru takka dabarsee maayikii irraa dhoorgamte maayikii san tuuletti lafa horkee sheelaas waan sheeyni irraa dhoorke san hanga firqaa gargar babaasee asaara salafa waan ni jiru takkatti waan rabbiin gargar hin baasinaa je'ee osoo jiruu waan kana inni haasofnaan dhiisin jedhan waan kana teessuma keessatti teenyee haasofnee bakka ati jirtutti afaan keetiin siin ja'ame waan kana hin kaasini dhiisi ummataan wal seenaa masjiinni afaan gubban nyaqe hoggaan akkana jedhu inni waraabu jira mataan isaa. Waraabamu jiraaf hin taa'u. Ani waan kana hin dhiisin jennee naa fi inni hedduu wal mokkorre jum'aa san irratti. Wal mokkorree wal mokkorree izaa bar masjiidni guutuun bakka takkaa lafaa ka'e jechuudha. Guyyaan silaa dhiinni gargar faca'u hin dhiisu inni jechuudhaan. Masjiidni walitti bu'ee mancaadhaan gabaree keessa jirra warra wallaahi Mancaa'uu yoo fidatan nuti mancaanuu nun tuqu osoo innichi keessaa gadi hin baane lubbuu isaa baafna jee ol ka'ee haasa'ee jira. Kanarratti bakka takkaa lafaa ol ka'anii masjiidni ol kaanaan haa yoo dhiisu baatte boodatti gaafatamtaa jee amma samii jirti wanni isaa. Hanga hawaasaan wal lolan takka irra geessee hawaasa kiyya faa inumaa hanga wal didan takka jirti san lafa jirti garuu ilmi namaa humaan hin godhu hawaasni gargar babahuu kana keessa shari'aan ni jettee jirti walaa tatafarraquu jaa kanaaf hawaasa akkasii gargar babaasee jira ganda rooba amma waan birootiif keessa jira. Gurbaa reefu Aliyyiin Musa waan biroo oofu jira ilaa gammaa jechuudha. Maqaa mujaahidii bas. Mujaahid jedhaniinuu maqaa mujaahid baasanii fi ganda roobaadhaa jarri ikhwaanaa jala yaa'inaa jee gorsu jira amma. Jarri ikhwaanaa majlisni guututti akka jirutti ikhwaana beeka. Mujaahid isaanii sun. Mujaahid isaanii sun. Absalaam jedhaniin mucaa. Absalaam jedhaniini kanuma sheekaan gaafattii lolee maarree jeesan. Amma gandi roobaa guututti Waan ati waan jibbu hin qabnu. Mee sheeka gaafii qaba maal sun? Inni inni darasaa ishee Eliyaas irra inni barattee. sheekaa sirra inni qaraa jeeni dhufa jennaan inni hafaa jennaan inni ho'i gurgura gaaf tokko asitti illee salaachee quraana illee hafuu deema. Muuree bira dhaqee muuree irraa are isii kanarraa deebi'uu danda'a muuree jaarsoodhaa. Eliyaas irratti baratu jira. Baratu jira. Amma dhiisullee hin beeku. Garuu akkasittichi jira. Gandi hundi baadiyyaa magaalaa irra baadiyyaan gargar baatee jirti. Kanaafuu wanni takka kaayamuudha ammoo wanni nuti barbaadu. Gabaabdumatti wanni takka kaayamtee akkasitti kaayamuudha wanni nuti barbaadu. Suma dhaggeeffatudha. Haasawaa waan qabu. Haasaa mi'aa ta'ee. Namni yaamne hundumtu nama sheekaanii kabeeru. Nama yaadachiisu dhabee dubbatan malee. Yaadachiisu. Wanni takka wanummaa wanni beekuu qabdan wanni Rabbiin nu marate wasammaakum muslimiina jedhe Rabbiin. Rabbiin nu marate islaaminaa. Namnummaan islaaminaa kanarraa achi bahee maqaa biroo yaa baafatu cufti firqaa akkanuma inni. Kan maasha Allah. Firqaadha sun. Firqaan sun akkatti shakkii takka hin qabdu. Naam. Firqaa ta'uurra. Maali? Al muslimu akun muslim jedhu. Naam. Muslimi obboleessi muslimaan yaa. Nabii muslimaan yaa. Rabbii muslimaan yaa. Waan hadiisni Quraanii dubbatu irraa namichi bahe. Firqaa ta'uun tun shakkii takka hin qabdu. Namni oguu firqaa seene qalbii isaatiin dura itti garagalchiise. Saniif jecha amma biyyi tun biyya uummataan fakkaatu. Namni hojii guurii dukkanaa'e kanaa si lola kanaa si nagaa ani gaa nama tokko tokko na bira dhufu malee gaa bulaa kana gabaa hin danda'u. Kanumaan dhufu hojii fuulli isaanii adumaatu. Wanni kana godhe wanni islaama wanni gargar baasu yoo sunnaa wanni sun sunnaa taate dhiisuudha qabdi. Dhiiftee waan fardiin ta'in dhiisuudha qabdi. Yoo amma salaata taraawiirra wal diidanii namni addaa bahe hama godha wayya. Wal ta'uudhaatu irra caala. Salaata sunnaa kan ramadaanaa sun sagaduurra namni wal ta'uudhaa irra caalaa dhiifamuu qabaa hunda. Waluma salaata ramadaanaa rabadda jabduudhaa wajji sunnaan san irra jabduu si jirtu bara dhiifamuu qaba jedha. Wanni khilaafni islaama keessatti yogguu dhufe khilaafni dhiifamuu qaba. Asluma khilaafni islaaminaa keessa dhufnaan wanni sanirra badaadhaan jiru. Wanni khilaafarraas Rabbi jibbus hin jiru. Wanni sanirraas biyya laaqaatis hin jirtu. Wanni sanirra biyya balleessaatis hin jirtu. Sangaa amma wanni isin ulamaa'ee wanni isin yaamne namni ija qaba. Yeroo ija qabaatu namaan ija qabaata. Ulamaa'een ija biyyaati. Wanni isin yaamne dubbii arraa tana keessatti Fidhee haasoynee fidhee waan fidhe kana isin biyya akka gartee muu beeksiftan. Tanaaf isin yaamne nuti kalee haasoyne fidhe sheekhaanii waan kanarraa deebi qulqullaa'e saafii ta'i jennee. Ikhwaanummaan salafiyyummaan jedhan tun Eeggadha nuti. Ama lamaa sadii gadi. Achiin dura ibaadaa godhutti hin jirru. Inninis ibaadaa godhutti qara'ee ibaadaa godhutti hin jiru. Haararumachuma taate islaaminaan way faashiina. Kana qaba huccuu rawaa taate kan haararumatan. Takkichuma duraanii kanuma duraan jirtu irratti islaaminaa jabaattee sanuma deemuu qabda malee. Arra tun hin dulloomteeti haaraan barbaada jedhee haaraa baafachuun ni jira hin jiru islaaminaa keessa. Nuti hojiidhaan salaf akka jirutti nu xiqqaa guddaa dhiira karaa salaf hojiidhaan eenyu jala deemu karaa sahabaa jala deemu jira. Afaaniin baafatee salafa jettee baafachuun hin jiru. Maaltu baara jee hadiisaa fide fide moo quraanaa waa fide maqaa baafachuun hin jiru. Maqaan kanuma Rabbiin nu baasa. Kan nabiin nu yaame. Kan Rabbiin nu yaame. Kun hin ta'u jechuudha kan dura baafachuun bara. Inaada saniiti kan hin ta'u jechuudha. Manni wal hambi Kanarraa nuti kalee finne wani isin har'a waliin qabnee dubbii haasaa illee gaa namni yoo jiru namuu haa keessa jiru baafatu isin haasofne nuti sheekaan irraa deebi'e saafii ta'e qulqullii ta'e akka duraanii taa'e majlisa kee akka duraanii qaraasite waan wani aanaa kombolchaa ta'e sheekan xaleechanii hogguu sana xaleechine Kaan dila arrabaa kan karaa birootiin nu yaa'ullee itti baanee ofirraa dhorkine jechuu murannee kalee akkasitti tanuma kalee haasofnee murannee jira. Amma dubbuma kalee muranne san irratti isinii quban qabnee gaa keessa baane amma sanirra nu deebisaati karaa dhumaa nu deebisaa jechuudha. Dubbiin kaa kalee haasaamte arraasa isin dubbii isin kennu maaltu hafe? Wanni hafe Sheekh Iyyaasuu waan biyya keessa facaase tana. Ta gaafattii sheeka wajji jirraa irra walii galan san an deebi'ee karaa isaanii irraa maquu hin qabu. Wanni nin je'elleen dogongora. Summiin biyya keessa faca'e sanis bakka dubbiin tiyya geessetti nam tokkolleen irraa deebi'uu qabdanii, irraa qulqullaa'ee, irraa walaba ta'ee, irraa deebi'ee waliillee itti hin deebi'u. Ulamaa'iin arrabsellee ni jirti sanillee dhiifama bakka jirtaniin naa godhaa. Maqaa dhahullee baadhu hin beeytanii hin dhageeysanii dhiifamaan isin kadhadha. Je'ee dabarsee waraabnee dabarsuu qabna nuti ulamaa'iin. Warra biiftuu bahaa ka wajjiin jiran sanirraayis sheeyni muramee. Ee orma sanirraayis xahaa maalee saniis gartee nin balaaleeffadhaa ka sheekkan arrabsu sanii. Xahaa kadir jettani. Ee warra hojii godhannoo jettan jiran saniis lakki ani isaanii wajjin deemu. Karaa ummanni ulamaa'iidhaa sheekkan kiyyaa sheekkan jala deeman kunoo Shee Aadam faan Shee Ahmad faan eenyu faan karaa sanii karaan kiyyaa hin raammayne yoo dogongora tahes deebi'e dogongora isiini dirree teeysi laallee garraa beerri humaan qara'inuu ni beeka irraa deebi'e dirree behu qabaa namni jechi kiyya bira gahee irraanfadhe haasaayolleen kuunno akka quba qabaattanii akka nigirtii biyya hin geenye akka tabarrugni hin dhufne tabarrugni hin barbaadamu. Tabayyuna godhuudha. Tabayyuna godhu tan. Qaceelloo baasite akka namaa galutti akka nuti dhageenyutti yoo qaceelloo ibsuu baatte ni dhageenyaa hin taane irra deebita. Irra deebita. Kitaabni ati nu fidattee shaanxaa guuttattee kitaabaan itti qaba jettu hin jiru si dura beeyna kana. Ta'e. Bismillahirrahmanirrahim. Karaa jettu hin jiru karaa walitti beeku. Hoggaan dubbadhu immoo na afaanitti hin qabina rabbi yaa. Waan hin jee rabbi. Kijiba dhiyaamu. Na afaanitti illee hin qabina hanqaan jeesan je'eetiin irraa baha. Isin taa'ee caqafadhee amma waan dhugaadhaati waan ta'eef cufaan hin dubbadha. Ni dubbatta. Kulli isiin hin dubbadha ammoo na afaanitti hin qabina. Karaa sani deebi'een deebi'e. Tan Karaa sani karaa ulamaa irraa hin maqu. Tanii jees dogongoraan dirqama tana jechuun kee. Tana bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sheekh Aliyyii Fal'aanaa ani sheekha kiyya. Ittiin qaree amata jaadha irra taa'ee qaree sunan irra fixee biraa deeme. Sheekh Hassan bira dhufee isaanii waliin na qubsiise. Ani deebi'ee Sheekh Aliyyi arrabsuu fi waa jechuu inuma takka na biraas hin jirtu nis hin qabu. Yoo sheekha bira abalu ja'an namni sun dhufee akkana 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 jee jedhanii jechuu. An ammoo kaniin sheekha seenaa isaa katabu jiru. Sheekh Adam seenaa isaa katabu jiru. Sheekotii maqaalee nama 2000 oliitu sheekkan Habashaa warra amata 300 asii guutuun na bira jira. Sheekh Aliyyi quba qaba, Sheekh Hassan quba qaba, Sheekh Adamillee Rabbi haa rahmatuuf quba qaba. Ulamaa kana maqaa isaanii barreessaa seenaa isaanii barreessaadhaati ulamaa'ii hamataan an kijiba narra kaayamu jiru abba'eetuma namni sun na fida. Kuni takka. Tan ammoo bakka maarree wal mari'atan maarree wal mari'atan je'an tanallee an tan amma sheeyni reefuun tana juu ani bakka siin jiraataatillee hin beeku yoo sunis jiraatte akkanuma dhufaniituma oduu jetteen ta'in amma sheekaa wajjin eeguu jiru an qaanfadheeti yeroo hedduu sagaleen na ciccittee afaan na ciccitanii obsa garuu har'a dubbachuu niin dandaya dubbachuudhaan na barbaachisa. Ani sheekaniis hin tuqu hin tuqnees. Sheekh Aadamillee wala ayya sheekhin tokko tokko hin beeku. Yoo sagalee qabaatan fiduu yoo ragaan qabaatanis dhufuu. Maqaan akkana nama xuraa'u kun ani himaahu akkana akkumatti maqaan akkana xuraa'u jiru kanaahu hin beekne irraa. Antum maqaa xurummaa maqaa na xureessu jiraachuuttiin amana. Ulamaa'ii dila kana maqaa isaanii katabaadha. Waa takka isaan hamachuu, isaan dubbachuu narraa illee hin fakkaattu, nallee hin fakkaattu. Haqiiquma sanitti. Ta jirtu yoo jiraatte akkasin nan dhufuu qabdi. Ragaadhaa fi hojiidhaan akkasi jiraattee dhufuudha qabdi. Lammaada waa'ee salafiyyaatii fi kana kan ja'amu ani waanin dubbachuu jiruun qaba. Ta isaanilleen dubbachuu jiruu qaban yoo dhimmi biraa jiraate malee wanni kun waan nama miidhaatiimi, waan nama ajjeesaatiimi, waan nama wal lolchiisaatii miti ka kiyyatti. Salafiyyaan ni jirti jechuu namayyuu jechuu jira. Odoo namayyuu hin tahin waan arra bahellee miti. Haqiiqaa Rabbi san yoo taate Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyaa amata 800 duratti walaa ayba alaa man azhara mazhaba salafi wantasaba ilayhi wa'tazaa ilayhi je'ee dubbatee jira. Eeybiin qabu namni itti if irkise ana salafiyyuun ka je'e an salafiyyii ka je'e eeybiin qabu. Hajii amata 700, amata 700 dura, amata 800, amata 700 dura kana jaa'ee jira Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaa kunoo Majmuul Fataawaa fideetiin dhufe. Banillee sheekni kitaaba nuuf fidete ja'a. Nutti hin dubbatinaa tana quba qabnaa nutti hin dubbatinaa. Kanuma quba qabaattan san. Dalaga jechuun jirraa misa san. Dalagaadhaa miti kaasunis walumaan takkuma. Dalagaadhaa waliin takkaa miti dubbii kana. Dalagaanis. Bara dalagaadha kan jechuun jirri. Amman sagalee Namuu dalagaadha. taraa tiyya naa kannaa. Dubbatinaa jechuun hin ta'u. Taraa tiyya naa kannaatuma na dhiisaa booda jettanii. Wanni ani jechuu barbaade Sheikh Hassanis hin jirtuu jee labse isiniif labsitan. Amma sheekha atilleen akkitti Abbaa gaarii. qoratanii ijaamuun hin jirtu jechuun jira. Amma akkitti gaarii sheekha. An wanni inni itti amanu kunoo kitaabni Sheekul Islaamis Cufi amata 700 dura. Nu qaraasiftuu cufi. Isin hin qaraasisu garuu waan jiraatuma. Ni beeynaa cufii siin jee. Amma akkanarra sheekha. Kunoo laal. Walaa ee baalaa mana gaara mazhabis salafi waatizaa ilee. Askan. Haa oofe afaani. Kitaaba. Eenyu qaraasifta isa? Qaraasisuumi bar wanni har'a. Lubbuudhaami. Bar ammoo inni tun najjeesuu deemti qalmaafiin dhufee beekaa wanta na bakka tana. Akkaan qalmaa dhufe beekaa ee. Bar waan jette Akkamitti? kana irraa deebi'ee jechuun siin jirra nuti. Hin deebi'u haajii gabaabsuu. Mazaamni salafaa AB takka illee hin qabu. Salafiyyaa jennee salafiyyaatti hirkisuun AB hin qabu. Niin fixadhaa narraa fixaa haa oggu takka illee amatuu dubbuman afaan qabanii oggu namni akkanuma najjeessan akkam ta'a. Diigaa biyya diigdee waliin fixuun qabannu. Ani niin fixadha sagalee tiyya narraa naa kabaja. Sheekha wani jechuun. Sagalee tiyya naa kabaja ani yoo dubbiin isinii didde as taa'uun tiyya yoo isinii didde niin dhiisa malee naa hunda. Ilaa galgala ilaa galgala haa haasa'u. Carraa kiyya naa kannaa. Ilaa galgala illee carraa kannaaf. Carraa naa kannaa. Adeemsa dubbachaa jira. Adeemsi immoo sirreessuun barbaachisaadha. Ilaa galgala barbaachisa carraa ni kennitaniifi. Laakiin siin na barsiisee jee sheesseen na qubsiisee jee sheessan hin jirtu jee atiis hin jirtu jetteen. Ani ammoo ejjannoon tiyya ni jirtii je'ee haa ibsatu. Sun adeemsa bareeda. Sheekaanis ni morma, sheeriyyiinis ni morma, sheeadamiinis ni morma ni jirti. Adeemsi akkas ta'uu qaba. Maaliifin bika kana ja'a? Sheeadamis dhiyoo bika isaan jiranitti salafiyyaa fi kunoo irreecha isinii dhaame jee walitti hidhee dubbate. Viidiyoon Sheeadam ni jira. Sheessanis amma irra deebi'ee tana ittiif yaamuun hin jirtu karaa salafaa deemuun ammoo dirqama hunda keenyaati je'ee labse amma Sheessan. Nu hundi hujiidhaan salafa je'e. Sheeriileen akkas je'e. Adeemsi adeemsi ammoo sheekha adeemsi adii ta'uu qabu. Sin ugguru ani. Amma na ungurtanii bara maal sagalee tiyya keessa seentan. Na ungurinaa ungurri kun maali Ramsii? Ramsii nan ungurin. Nan ungurin Ramsii. Gaddaa malee. Waan namni jee adeemsa kiyya yogguu nan fixadhe haasawa akka feetanitti. Ani hun dubbadhu yogguu taraa tiyyaa maaf mataa na garagalchitan. Ramsii nan ungurin. Kana Sheekul Islaam Ibnu Taymiyaa amata 800 duratti salafiyyaa jechuun itti if hirkisuun akka jirtu dubbate waan amma bahee miti tahuudhaan beekaadhaan akka mataa kiyyaatti. Eegas boodaas ulamaa'iin wal faanarra wal faanarra hundi isaanii ilaa asiitti kitaaban banin jettanii na dhoorkitanii kitaabni dilaatu as keessa jira ka jiru akka inni jirtu dubbatu. Garuu wanni jiraatun maqaadhaanis ni jirti. Akkuma sheekan keenya jedhanitti itti dalaguunis ittis dalagamuu qaba jechuunis ni jirti. Maqaanis dalaguunis ni jirti. Maqaan kun garuu dirqama nurratti hin taane. Salafiyyaa moggaafattan malee hin jiraatinaan hin jirtu. Ahla sunnati wal jamaa'a yoo jenne hadiisaa fi quraana keessaa yoo barbaadde hin jirtu. Hadiisni ahla sunnati wal jamaa'aan if yaamaa jees hin jiru. Yoo salafiyyaan dhoorkamte ahla sunnati wal jamaa'aan if yaamamuunis dhoorka jechuun dirqamuma ta'a. Rasuulaa jee aleekum bil jama'aa jee aleekum bi sunnatii jee. Lafziin ahla sunnati wal jamaa'a jettu hin jirtu. Hadiisaa fi Alaikum jamaa quraana. jenne alaikum jamaa jenne. Jamaa'aan lafziin ni jirti. Hin jirtu. Lafziin ni jirti. Duuba Ahla sunnati wal jamaa'a wali jirti. Amma Naa kabajaadha jecha kiyya. Naa kabajamu jecha kiyya. Meera deemna isa inni haasa'u. Hilaaqaa duuba. Hillaa an akkaan itti amanu sanitti naasawa. Haasa'u deemu ta'u kan Haa. Ahla sunnati naa kabaja. Sagaleen tiyya naa kabajamu. Ahla sunnati wal jamaa'a jechuun hoggaa jirtu kana amananii eega fudhanne salafiyyaa fi isiin tokko jeetiin qaraasisuttis jira gaafa sheekas sheek Aadam sanillee fiidiyoo yoo dhiisanan hin beeku malee akkitti nuti qaraasisu jirrus ahla sunnati wal jamaa'aan takka salafiyyaan takka xaa'ifatul mansuuraan takka ahlul hadiisiin takka nuti immoo kanuma jenne malee akka biroon jenne. Jennaan sheeyni salafiyyaa jechuun Abuu Bakrii fi Umar salafiin salafni duraa Abuu Bakrii fi Umar nuti salafiyya jee Sheekh Aadam sababaa sanii irratti. Nuti salafiyyaa Salafa jemmoo salafiyya. Hin jenne sheeyni. Dhaabadhaa gaa nurraa. Nurraa dhaabadhaa. Dhaabbadhaa nu harkatti hin qabinaa feetan ni jettan oggaan irraa ba'e booda. Masaalaa karaa meeqaan illee achi deebinee akkatti qaraasisu jiru Sheekh Muusaa irratti illee arattan jettis guyyaa isin jirtan malees deebinee akkanatti hin qaraasisu jira jee hime. Ide jechuun. Oh. Mazhaba Shaafiyyaa jechuu, Salafiyyaa jechuu, Hanbaliyyaa jechuu, Maalikiyyaa jechuu kun bahayyamamee manhajni salafaa guutuun inkaaramullee waan fakkaataatii mitii jechuudha. Nama simtu oofi. Numaan jaa bar fixaddeetiin keessaa ba'a. Wanni har'aan tana lubbuu fidde qalmaafin deemaaniin argaa. Qaqqachiisu jirtan harkattu sanimmaa. Qalmaafin deemaaniin argaa. Biitti ati waliin fixxu hin jiru. Kuni salafiyyaan jiraachuu akkana. Ani maqaanis ni jirtittiin amana. Dalagaanis ni jirtittiin amana. Maqaan Ahlusunnati wal Jamaa tokkuma. Maqaa Ahlusunnaa wal Jamaa fi Salafiyyaan tokko jechuuttiin amana. Ammoo ganda wal ficcisiisaa, maarree wal ficcisiisaa ani barii'un minhu irraa qulqulluudha. Yooniin kanii waan san ta'u taate natti as bahanii namni wanna jiru natti harkisiisuudha. Kana waan hin ta'in Salafiyyaan an waan jiraattiin amana. Sheekan ammoo yoo wal taa'anii lakki ammaaf hin barbaachisu ja'an akka kitaabaatti odoo hin ta'in ammaaf hin barbaachisu maqaanii. Kitaabni hin jiru. Kitaabni maqaa itti hirkisuuf cufaahu ni jira. Ahlusunnati wal jamaa fi kun tokkuma ammaaf yeroodhaaf garuu namni ni faca'an hin barbaachisu yoo jee yoo jechuu baattanis ahlusunnati wal jamaa fi salafiyyaan an tokkotti nama na baqa. Assalaamu alaikum warahmatullah. Irraa deebi'een hin jirtu gaa. Mee hadiisaa fi quraanaa maaliin cabse? Biyya keessa faca'an. Seesanii talma jettu jechuudha. Summii takka hin beeku an summii qabadhe. Summii ati facaafte kun ta dur hin jirre ta si booda dhufte tuni summii moo summii miti? Nagarsiisaa summii sana. Summii. Biyya keessa hin dhageessu mancaa walis seenanii. Maqaan ana salafiyyuun jechuudha nama wali buusa jechuutti hin beeku. Ana salafiyyuun buusee jira gaa kunoo. An sanni buusatti hin beeku. Warri salafiyyaan ta'e kun ikhwaanaa jechuutti hin beeku. Ikhwaanaa jechuun jiraami. Ikhwaanaas hin jenne. Sheekha miidiyaa kun falmaa jira. Sani kijibaa nu kijibaa namichi kun. Adeemsa haa tolchinu. Hin aarina. Laarree hoggoon dubbatu ramzi na nugguriin jee anillee waa isa nuggurre xiyyeeffata garuu ni fedhe inni an si nuggurre sheekha. Khudi. Ilaa halkan dubbadhuun jee garuu akka adeemsa haa ta'u hawaasni keenya wallaala wanni kalee qabatam sagantaan nu qabatamtee fi teessan qofaan uummanni illee burjaajee jira uummataafis ifa haa ta'uu jee isheen reefu Wanni sheeyni ifaa ifatti reefu dubbate, namni salafiyyaan dheengadda dhufte san dura jiru islaamni hoo maal haa tahuu maqaan kun haariyaa akkana je salafiyyaan kara salafaa ayyaanaa hujiidhaan ni jirti maqaattif moggaasuun hin jirtu sheeydiyyiin kana je adeemsi nan barbaade si ugguruufi miti sheekh wanni naa hubachuu qabdu ammallee kabajuu guddoo sii qabna nuyi wanni ummataaf bariya ta'uu qabu ummanni muslimaa kuni irra hedduun isaa ummata wallaalaa Sababa diin jaalataniif Islaama sheekkan isaan dura deemu kanaas matarra baafachu jira ummanni. Ummata kana ammoo adii itti himuun barbaachisaadha. Adiin tuni ejjannoo tee ta dhunfaa keetii itti himuun ni taati. Akka gamtaa ulamaatti laakiin sheekni waan kana hin jirtu eega jee an ejjannoo tiyyaan kitaaba kanattiin amana irraa hin deebi'u ni jirti. Tana wanni barbaadamu. Shee Aliyyiin hin jirtu jee ani garuu ni jirtiin ja'a. Namni hogguu wahirra wal morme akkana adeemsi. Adeemsi nan barbaade kana malee qalmaa si dheehessuu miti. Tokko qeensa sirraa cabsuu hin danda'u. Ilmoo shimbirroo takka. Qopheessitanii jirtanii qilleensaa fi jalaa gubbaan qopheessitanii jirtanii kun waan shakkii qabaatee miti na qopheessituun seenina. Husseen Abdii mataan isaa fiidiyoo akka wayyaanee irra gaafa duraa ciran ciree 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 qopheessuun nurratti hin jiru. Hin kijibinaa jechuun hin kijibin. Laal na dhagaye. Amma dhagaye. Viidiyoo wanni cirame viidiyoon wanni cirame takka hin jirtu. Waan isin haasoytan ummataa ifa godhan. Waan Shee Adam Tuulaa dubbate ummataa ifa godhe. Dubbii ciruu jechuun akka warra siyaasaatti dubbii duraatii fi ta jidduu tana fixanii wali fidanii wali araarsuuf. Ergaan Shee Adam kunoo an salafiyyaa fi Irreecha dubbadhe isinii dhaame isin hangi ulamaa deemaa ummata barsiisaa jachuu keessatti wanni adda cicciramtee wali fidamte ni jirti sheekh. Ta gosa meeqa wali Takkittii tana irratti bar jecha Sheekh Aadam kana keessa wanni adda cicciramee wali fidamte ni jirti. Tiyya keessa Ni jira kutira. Oo ni jirti san keessa laal takkittii Guddeella tana deebi'a. irratti himi. Sana keessa ni jirti. Sheeyni dubbate Fardii deebi'a. Salafiyyaan Abubakrii fi Umar nuyi je. Akki jee karaa salafaa Nutis kanuma inni jeesani. Ta nama arrabsitu akka khawaarijaa yoo jiraatte san haaddaadha jeen jaaddaa miti. Haaddaadha jeen jaaddaa miti suni. Nuti immoo salafiyyummaan nuti salafiyyummaa inkaara hin qabnu jee Shee Adam. Mee dhugaa takka. Mee dhugaa takka. Shee Eeliyaas nuti guyyaa sana isin bira hin jirru. Firqaan tun kawaarijaarra hamtuudha. Biyyaas barsiisaa firqaa tana firraa eegaa jee sheeyni viidiyoo san keessa dubbachuun ni jirti moo hin jirtu? Waan dirree taatii miti dubbatee jirti. Eega duba sheeyni keenya guyyaa san akkas jee. Mee qoy asirra bara waliin Kan salafiyyaan nu Abu Bakrii fi Umariin nu hijuu sunoo salafiyyummaa miti. Salafa salafa. Salafiyyaan nu hitayyuu sunoo. Nuhi jechi Nuhi jee. Nuhi jee ni jira bakka sana. Sheekh Adam araattanyaa irrattis taa'eeti salafiyyaan kunoo nuyi Sheekh Muusaan bira taa'eeti salafiyyaan kunoo laal sheeyni kun gartanii laal salafiyyaan. Sheekh Muusaan Sheekh Adam bira Sheekh Adam jaallaalee laal harkaan akka tuqee. Dhiisisanii Sheeyni kun salafiyya jee laal. Dhagahi Sheekh jechi guyyaa sanii. Gaafii deebisaan guyyuu Amma ishee salafa jedhe. Salafa dubbate. Salafiyyaan nuyi. Salafiyyaa Abu Bakrii fi Umarii. Salafiyyaan nuyi viidiyoon si garsiisa. Si garsiisa. Si garsiisa. Haadhi akka garsiisa. Ana jedhu nuhi jedhu. Sheekha takkitti mataa dhaggeeffadha. Taabi'oota gabbaruunis taabi'oota gabbaruunis karaa Maalikii fi karaa Shaafiifaadha. An salafiyyaadha biyyi salafiyyaa miti jechuun wallaalarraa wallaalarraa achiiti jechuudha. Salafiyyaa tamaa isiin taate nuti hin beeknu jechuudha. Waa isiin beekneef namni salafiyyummaa hin moggaasu innis wallaalaasi illee gowwaadhaasi illee beekaadhaa miti tokko hamma ijoolleen akkan himtu kun nabiya dhufeeti hoggaa deebitee miti waan kana mariyaniin reefu na dubbatee waan takka lammeessaa hoggaa dubbatummaas dabsee fi irra ari'e jechuudha. Mucaan amma kan raawwan kun. Saniif jecha yoo arraba keenyaa ambiyaan ni arrafama maraata jechuudhaan. Shaa'ira saa'ira jecha ambiyaan ni arrabsan. Tun waan waa takka illee nu gootu miti. Ani itti kenneetiin jecha lafiyyaa. Jaaddaa jaakaan jadiidaa kana irra na hoyyaan jee an salafiyyaa haaddaan jeenuuf. Ta abbaan qabne ta asaa lakkaawattu. Abbaa hun qabduu nama jee. Asaaya lakkaawwatu. Jaartiin irraa duutu jaarsa guwaatan jaartiin isa wal asaan isaa itti miti taasaa irra jirtuun abbaa hin qabdu jechuudha. Salafiyaan ta'an Abuu Bakrii fi Umar fa'aadha. Namni Abuu Bakrii fi Umariin haxa jedhani jira? Hin jiru. Hin jiru. Falmaan teenya Abuu Bakrii fi Umarii wajji falmuudhaa miti. Kan amma maqaa baafatee gaafa nama baaseef isin beeknu guyyaa isin baatee isin beeknu maqaa baafatee maqaa kanaan yaada biroo biyyarra kan deemsisuu jedhu. Kanaan kaafira kanaan kaafira isa jiru isa iddoo jiruun kaafira kan islaama gaa jeen kana kana saamsisee kaani wal saamsisuu. Kun salafiyyaan khawaarijaallee khawaarijaalirraa oliitu jechuudha. Sarraa oliitu jechuudha. Wal saamsisuu kanaan gama kiyya namni nan amanne waan hin jee amanne islaamaa miti. Wal achisiisuu wal saamsisuu kan nama geessu jechuudha. Tun karaan sii karaa baddu jechuudha. Amaana illee hin qabdu jechuudha. Salafiyyaan jettan kun salafiin kan salafiyyaan ta'an gaa Abuu Bakri irraa eegalamti. Ilaan gama 400tti orma Rabbiin. Qulqulleesse sani. Namuu karaa san kan hin jiru. Amma sheekni salafiyaan warra amata hanga 400ti jedhe. Keessa jira guyyaa sanii. Salafni qaba. Salafni. Amma Nuti salafaa hin jenne ka sheekni. Hin jenne. Maqaa irra ga'e. Mormina, mormina. Wanni isa dabaasuu fedheefi viidiyoon ni cirame joos kan ergaa guutuu qabaanaan viidiyoon cirame hin jaamu. Wanni sheeyni guddoon asirra dabarse salafiyyummaan if moggaasuun hin jirtu jecha jechaan jee. Akka gosa Jecha dhageessanii jecha jechaan. Rabbi umrii isin haa kennu, isinis ni jirtan, gamtaan ulamaa'itis ni jirti, yaada isaatii ibsate gamtaan ulamaa'ii aanaa Kombolchaa irraa waan kana fala tokko kaayatanii mari'attanii murtiin isinirra jirti. Amma nuti akka ammaa ta'e jamma ulmaa jamma. Mubaarakaan jammaan barbaachisa. Egaa diidaa moo barbaachisa. Dura isin amma ni jirtitti amantan moo salafiyyaan hin jirtutti amantan? Jirtutti amantanii? Hin jirtutti amantanii? Dirree baanee salafiyyaa jechuun hin jirtu yoo jettan. An ammoo dalagaanis Maqaa moggaafachuu jechuu an dalagaanis Gonkumaa hin jirtu hin jirtuumi. Hin jirtu. An dalagaanis Salafiyyaan jara duri. Hojiinis dalagaanis anni jirtutti hin Sheekh Jawaar Adagaa. Sheekh Ibrahim. Hin jollooma. Sheekni ergaa isaa dabarse. Sheekni dabarse. Isinis tartiibaan dabarsitan. Innis ergaa isaa dabarfate amma kara sheekanii deebisaa. Hin gooyinaa sheekaas ni dhukkubaame irratti hin goonu. Dhiifama sheek hanganaa. Wanni immoo viidiyoon ni cirame jedhu kana. Ergaa guutuu qaba. Ergaa guutuu. Kabiroollee ni jira, rabsi haafee jira. Kallaa Sheekh Muusaan Sheekh Aadam bira dhaabbate salafiyyaan duri jedhee. Amma kuti bira An Sheekh fardi deebi'a. Kun olaa salafiyyaan laa kun olaa sheekni kunuu salafiyyaadha jee. Ni jira. Sheekh Hassanii jira bar si bira. Sheekh Hassanii jira, Sheekh Aliyyi jira. Abbaan aanaa kanaa abbaan aanaa kanaa sheekha abbaan aanaa kanaa Joor Anaa miti. Anaa miti. Waan qopheessu jirtan quban qabu. Abbaan aboo Sheekh Joor Abbaan aanaa kanaa abbaan majlisa inni barsiisu jiru maqaa sheekha sadi sheekha san rabbi umrii fi fayyaa kan nuuf taasisu. Kaniin irratti hin baradhe jedhu akka aanaa Kombolchaatti sheekh Aliyyi. As jirani isaan hin jirtu yaani ni jirti jee gabaabduu bara amma murtuma isaanii eegganna. Mari'attanii akka gamtaa ulamaatti murtii kennitan isin. Afaan irra walii gallee haasoyne. Haasawaan ta'e. Hojii haasoyne. Nama bira alaa yaammannu nuti dandeenyaa jenne. Wal dhageenyaas jenne. Kana bira dabree manguddoonis nuti hin beeknu jedhan kalee. Har'a amma Ni jira. Hin jiru Ni jira. jiru moo haa didee jechu ta'e tasaa malee tasaa tanuu ofa malee nuti ki jennee wanni inni ija san dogongora ta ulamaa hojii gartee gaafattee haasa'amte san san irraa hin maynu. Yoo dogongorree maynellee warri gartee nu dogongorri kun bira gahees if sirreessuu qaban. Ta dabarte irraa waliitti hin deebinu. Kana dabarsii jechuu ni barbaannee miree? Akkasii miree? Akkas. Kitaabaan fidadhe yaa kun. Salafiyyaa dalagaanis ni jirti, maarreenis ni jirti. Kanaaf iyyuu dhiisee ta biraa haasa'a. Tama fedhii lubbuu isaa keessa jirtu san malee ta biraan dhaggeeru. Maa jetteen akkasiimi nuti wanni jennu amma isheenilleen dabarse nulleen akka gamtaa dabarsine tun hin taatuu dhaabi ijoolleellee himiifi ijoollees dhaabsisi waan akkanaa ta biyya keessa yoo taate biyya waliin fixxu tanaas jenneen ta biyyan diidu tanaas dhiisi jenneen gama keenya haftee hon Naaf. haftee Naaf. biyyan diigin biiti si dura nagaan taa'u jirti. Dhugumaan aqiidaa sahihan qulqulluu san irra jirti. Amma aqiidaa gad lakkisee uummanni gara biraa deemu jira. Eenyu gad lakkisiise? Jecha isaa kanaa gad dhiisiise. Kana qofan dubbatu waan fedhe ijoollee irrattis haasa'a. Ijoolleen fuuteeti yoonni takka jee 10 gootee biyya keessaan deemte. Summin biyya daaraa kutte biyti gaa wal fixuu wal fixuudha. Nuti ammaas gamtaan wal gahuuf teeyse gamtaanis nu didee sheennilleen jeeni didee nulleen walii gallee didee duraan nu biraa hin kottu jenne manguddootis ni nu didee taaniifis ni himnaa subhaana rabbika jenneetuma addaa qaba. Rabbil izzati Amma walii yaadamu. Saammaa uummanni asirratti kutakka. Waan takka bichaa naaf himaa. Hoggaa jetti Nabi alayhi salaam dhufe jecha amma ibnu Taymiyaa durbama. 700 booda. Badde jechuun jechuun duukaa dhufu. Dhufti jechaa hundinuu achi gadi mooqan. Way sahabaadhaa. Ati ahlu sunnaan immoo qaabta. Lakki mufaaraqaa jemma nabii hin dhorkine. Ahlu sunnaan nama farraqa. Awoo tokkuma sadiitiin malee lubbuun hin deemtu jee. Ahlu sunnaan nama farraqi. Mufaaraqaa jemmaa jee biyyaa jabaata. Biyyaa jabaata. Biyyaa jabaata. Salafiyyaan maqaa salafiyyaa jechuun nama cheetitti hin beeku. Jaarmee isaa sanii torban. Maqaa salafiyyaatiin maqaan tokkotti hin beeku. Akkan kan hin Jecha nabii jimee waan jiru. Taate gabaabsa gudufa. Kana maqaa mamorii jedhanii Isa falmaa isa. Isa armaa dabarsu kuma. Kana fitan. Sheekh akkasuma goona. Isiillee ni dhukkuba. Arraboota mana irraa guuri sheedaas. Maqaa kiyya akka hin reebu. Narraa guuri sheedaas. Maqaa kiyya gisee hunda deddeebi'ee dubbachaa jira. Gisee hedduu anis si biratti Kan maqaa laaftu. ati warra biyyaati anaa sirraa buqqa'aa jee ani hin jenneen jecha sana. Irra deddeebi'ee dubbachaa jira. Kanumaan qophoofte. Nuti warra biyyaatiif warra biyyaa as qabsiifnee warra biyya hin taane ari'uu fi fedhii keenya. Maa ishumaan Saniif ammallee yoo kabaja walii eeyni gaarii. Maqaa keetiin hedduu kabajnee hedduus jala miidhamu jira sheelaa ishee. Amma taan dubra. Kanaaf nurraa obbo jechuu fedheetan dhuunfaadhaan maqaa kiyya akka ganaan kaafnee inni. Bikka fedhettiif yoo ta'e maqaa kiyya akka hin kaafne. Amma Hussein tura warra walaa deemu tan agartu ammoo. Humaan qabu. Humaan qabu. Humaan qabu. Amma manguddoo kalee isin bira kaayatteefis ibsuu qabdanii. Ciraa tolchaa keessa. Waa takka rakkoon qabu. Akka nuun jee dadhabne waan kalee san dadhabne waan kalee san diige hanga nu malee wani biratti si waan sunnaan ta'e waan waajiban ta'e irratti dira kana namni. Amma waliin zigaadha. Maalarraa hin deebi'e waan ahlu sunnaa jedhanii dubbachuu jiru waan biyyi guutuun Amma waan zigaadhamnuuf illee hin qabnu. Maalarraa hin deebi'e deebi'e jettan. Narraa hafte malee. Narraa hafte malee. Yoo ammaan tana hin lakkisa malee. Nuti bar walii fixanne dide. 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 Dide.